yoomuu si yaadan. Ati yoomuu goota akka maqaa, yoom akka saroota, yoom akka allaattii dhaqxe lafa raqaa, leenca dhugaaf duule abdata gaafa rakkoo, riqichaaf utubaa seenaa gaachana gaafa makkoo. Ati hin maqne karaa deemsi keetu sirrii, warri abbaa garaa warri dubbiin dharaa, daboo wal baafatee sitti shiran shirrii. Saba keetiif dhaabbatte diina sabaa hiraarsaa, dhugaadha lalladde dhugaadha dubbatte kanaaf si jibbanii du'a kee labsanii si taasisan aarsaa. Ati garuu hin duune jiraa boollaa olii seenatu si faarsa. Yartuu nama keessaa keettotu si nyaatee nurraa si fageesse, diinaaf dukkana ibsee goomattuuf karaa banee nutti guyyaa dukkanoomse. Si dhabuun nutti ulfaatee nutti ta'e ba'aa guddaa, gadheen fira fakkaatee yartuuf fira fakkaatee nu reebsise gaddaa. Gubaa keessa garaa hirka himimmaanii, eela bara baraa madaata sanqoorree obsine dirqamaanii. Dhugaa keellee yakku dhugaa keellee dhoksu warri kalee soorre, cumni mimmaan lakkuu har'as nurraa hanqoorre. Ati nuuf jiraata abduuta siin hin jennu, dhugaa waaqa harka gumaan keessa hin baati dabeessi dhugaan kennu. Qabda siidaan jigne onnee keenya keessaa, gootummaa kee lallabna yoomuu si yaadanna haja ilma hundeessaa.